barumsa keenya har'aan immoo kan qabannee dhufne jechoota ijaaruu ni ta'a jechuudha. Kanaan dura jechoota qubee ba amma isiniif ijaarree jirra. Har'a immoo fa ittaanee kan jiranii ni ilaalla jechuudha. Qubee fa jalqabee ni ilaalla. Kanaaf sirriitti nu hordofaa isiniin jira. Namoonni chaanaalii kana warra taatan immoo chaanaalii kana sabiskiraayibii gochuudhaan maatii ta'uu dandeessu. Akkasumas viidiyoo kanallee laayik gochuudhaan jalqabaa isiniin jedha. Namoonni karaa keessoon immoo barachuu barbaadan afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa, herreegaa dabalatee sirriitti barachuu warra barbaadan karaa keessoon sirriitti haala isinii galuu danda'uun wanta baruu barbaadan baruu akka dandeessan isinii goona. Kanaaf silkii keenya bilbilli keenya viidiyoo kana kan jalaa jira. Haaloon injettu imo irratti WhatsApp irratti akkasumas Telegram irratti nu argachuu dandeessu. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenya deemnaa jechuudha. Akkuma argitanii asii faan jira jalqaba achi qubeen dubbachistu a wajjin waan ta'eef maal jenna fa jenna fa achi go jira jechuudha. Fa asii go fa go jenna fa go jenna jechuudha. Inni taane jiru fa asimo lu fa lu walitti falu jenna jechuudha. Asimo fe jirti fe asi qubee dachaa daa fi haa walitti yeroo dhufanii i jenna yookiin immoo a kan jennu sagalee dha jedhu qabdi. Kanaaf dubbachiistuun i waan taateef i jenna jechuudha. Fe i walitti fedhi jenna jechuudha. Asis fe asii dubbachiistuun uudha miti u jenna. Fedhu walitti fedhu jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Fi achi du walitti fiidu jenna jechuudha. Taanee kan jiru ammas fi dubbachiistuun idha miti fi jenna. Asi xuu jenna fiixu yeroo jecha ta'u fiixu jenna jechuudha. Fiixu jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Dubbachiistu o namiti. Kanaaf sagaleen illee faan jijjiirame gara foo ni ta'a jechuudha. Foo asii lii walitti foolii jenna. Asii foo asimo n walitti foon ni ta'a jechuudha. Taanee kan jiru fu miti maaliif dubbachiistuun o faallee sagalee fu qabaata jechuudha. Kanaaf fu asii fee walitti fuufe jenna jechuudha. Fuufe jenna jechuudha. Taanee kan jiru fu ammas fu asimo roo walitti furuu jenna jechuudha. Furuu jenna jechuudha. Furuu jennee ni dubbisnaa jechuudha. Ittaanee kan jiru qubee gaa raa jenna miti aadhaa dubbachiistuun gaa raa walitti gara jenna. Asii gaa asii lii walitti gali jenna jechuudha. Gali jenna. Asiin qubee dubbachiistuun gee namiti. Asimmoo geetaa jenna jechuudha. Geetaa. Taanee kan jiru gee ammas gee asii ree walitti geeree jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Qubeen dubbachiistu gii jenna. Gii asii
gii walitti giita giita jenna jechuudha. Taanee kan jiru ammas gii gii asii duu walitti giiduu giiduu jenna jechuudha. Taanee kan jiru goo saati goo saa walitti gosa asii goo ga walitti goga jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? guu asii bee walitti guube jenna jechuudha. Taanee kan jiru guu asii guufuu jenna jechuudha. Guufuu jennee dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Qubeen itti aanee jiru maali? Haadha. Maaliif? Haan jira, aan jirti. Yeroo dubbisnu haa jennee dubbisna. Asii ra jenna. Haara jenna jechuudha. Asii haa immoo maa walitti hama jennee dubbisna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Hee si raa walitti heera jenna jechuudha. Asii hee immoo duu walitti hedduu jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Hii asii muu walitti himuu jenna. Asii immoo ruu walitti hiru jenna jechuudha. Taanee kan jiru qubeen dubbachitu oo namiti. Oo waan ta'eef hoo jenna. Asii hojii walitti hojii jenna jechuudha. Asii immoo hoo ammas rii walitti horii jenna. Asii immoo huu taanee buu walitti hubuu jenna jechuudha. Asii huu taanee huccuu jenna. Huccuu jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraa immoo qubeen dubbachiistuu qubee jalqabaa irratti yeroo dhuftu qubee keessaa qubee jalqabaa taate yeroo dhuftu akkuma isheen dubbachiistu dubbifamti jechuudha. Kanaaf jennee dubbisna jechuudha. Asii faa walitti iifaa jenna. Taanee immoo ra hin jabaata lamaadha. Irra jenna. Irra jennee dubbisna jechuudha. Taanee asii ija jenna. Taanee asii ijoo jennee dubbisna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Fi laan xiqqaan jirti asii. Kanaaf laan xiqqaa irra butaa jedhamu sagaleen jira. Innillee isiniif hojjetamee jira. Sirriitti viidiyoo kana jalaa galtanii ilaaluu dandeessu. Qubee sagalee irra butaa jechuudha. Kanaaf jenna. Jenna asii ilma jenna jechuudha. Asii jirti. Asii immoo inni jenna jechuudha. Taanee kan jiru
sa isa jenna jechuudha. Isa jenna. Taanee iidha. Achi ja. I taanee ja. Kanaaf ija. Ija jenna jechuudha. Asimmoo ruu jirti waan ta'eef ruu walitti ija ruu ijaaruu jenna. Ijaaruu jenna jechuudha. Inni taanee jiru iidha. Achi doo. Idoo walitti iddoo. Iddoo jenna. Kanaas i jenna b jenna. Ib irra buutaa qabna kunillee. Irra buutaa qaba. Baan irra buutaadha. Ib jenna. Asii saa. Saa. Ib saa. Ibsaa. Ibsaa jennee haala kanaan dubbisuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf sirriitti deddeebitanii alta'inaan sagaleerraa jechoota uumanii barreessuu akkasumas dubbisuun ammaam kan cimu miti. Kanaaf namoonni immoo jalqabdanii ta'ee gosoota barnoota garaagaraa akka afaan Amaaraffaa, Ingiliffaa, herreegaa dabalatee afaan Oromoo barachuu barbaadanii viidiyoo kana keenyaa jira bilbiltanii imo irratti, WhatsApp irratti akkasumas Telegram irratti nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanii yeroo gabaa keessatti barachuu ni dandeessu jechuudha. Viidiyoo keenya har'aa kana ture amma dhuma kanatti ilaaltee yoo ta'e like gochuu irraanfatina. Subscribe illee gochuun maatii Ella Academy akka taatanii isiniin gaafadha. Viidiyoowwan haala kanaan isinii barsuu danda'an isiniif qabadheen dhufa jechuudha. Har'aaf barumsi keenya kana fakkaata. Amma barumsa biraan amma walitti dhufnutti nagaan naa tura.